haasa'u godhu jala deemnee dhageeffataa turre. Waa'ee tokkummaa Itoophiyaa dubbata. Nu Itoophiyaa ijaan gurraan illee dhaga'uun feenu. Neber duunee awwaalamna malee ar'arraa qabnee Itoophiyaa dhaga'uun feenu. Waan kana lamuu akka nutti hin deebine. Nuti cinaachi keenna gubatee jira. Nafni keenna cinaan muramee dhumee jira. Kalee malee guyyaa dhangaddaa banii shaangulitti ilmaan Oromoo waan godhan argu jirtan. Isin nagaa uumnettan. Nagaa uumna jedhee Jawhar biyyatti gale. Nagaa dhabee mana hidhaa seene. Nasbee isaa Rabbi baase. Bagbi nagaa isa deebise. Yaa obboleeyyan tiyya waliin sobnu. Waliin sobnu. Bilis tokko mana eegal billa alayk. Gaafa biyyatti galan Baqqalaa Garbaa waliin Wallagga dhaqanii waraana Oromoo irraa hiikanii galchan. Waraanni sun summii nyaachisanii dhume. Namni waan jara sanii dubbate jira hin jiru. Arrallee ammootuyyuu waraana Oromoo ka dhiiga ufii jiise hidhannoo hidhate diina ofirraa furguggeessaa jiru. Dura dhaabatanii tokkummaa Itoophiyaa maaliif faarsan? Haraama alayka wallaahi billaahi tallaahi wallaahi billaahi tallaahi wa rabbal kaaba Itoophiyaa nutti hin faarsinaa lamu. Salaamu alaykum.